السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كجنتو ترجالة تمتو تردفتو كاملات وكون دكيس بقم نجا فيا كيساني جرتني أن نجا كوت الحمد لله. أما تنكين جربي كودم بكجرتني سوالي ناجراتو سنيف حباي أتويتشا. إجا إرجعيو تنا فيديو مختار في جديد فا أجدين فا بيجك كيسو سنيف ورا بيتوري. deebi'ee tinin viidiyoo biraa isinii fi waraabne viidiyoo sanarra dhaabbatan namoonni hedduun ijoolleen eessa geettee jirti baara nagaan achi baati moo achi hin baane maaltu isaan mudatee nuuf ibsi namoonni hedduun nagaafachaa jirtan jechuudha namoonni hedduun jechuudha egaa guyyaa sanii tanis viidiyoo waraabee wayii waan gadi hin dhiisiniif nuti diraama dalagu jirra sababa saniitiif viidiyoo gadi hin dhiisne. Erga guyyaa saniitti viidiyoo waan gadi dhiisiniif namoonni hedduun nagaafachaa jirtan jechuudha. Dhugaadha nagaafachuun keessan maaliif deemuu isaanii karaa bahaaraatiin galanii deemaa jiranii jechuu malee viidiyoo biraa hojjedheetiniin viidiyoo nama quubsu kan immoo odeeffannoo gahaa qabu nagaan galuu isaaniitiif nagaan galuu dhabuu isaanii isin biraan gahuu qaba ture. Saniif isin biraan hin geenye Muktaarilleen viidiyoo nagaan achi baanee wayii suuraa maxxansan malee waan biraa gadi hin dhiisne jechuudha. Sababni kanaa ta'eefis anis odeeffannoo gahaan qabu erga isaan asirraa deeman booda jechuudha. Bahaara nagaan akka achi baan hundi keenya quba qabnaa bahaara achi baanii nagayaanii akkuma bahaara achi baanii Sumaaletti achi bahuu fi qabamuun takkuma jechuudha. Qabamanii gara mana hidhaa seenan jechuudha. Mana hidhaa seenanii sababni itti mana hidhaa seenaniif daa'imattiin isaan deemaniini daa'ima namaati jechuudha. Isaanitti miti ammas nama adiidha nama gurraachaa miti. Isin nama gurraacha biyya arabaatirraa dhufutti jirtanii waan biyya arabaatirraa dhufutti jirtanii araba jalaa daa'ima hattaniitti kagalachaanii jirtanii jedhanii sababa kanaatitti jechuudha kan isaan hidhamanii mana hidhaa seenanii Muktaar Bey jedhanii takkan baane jedhanii takka bakka odeeffannoo man qabnu malaannoo onlaayinii irra jiran shabakarra waan jirreef odeeffannoo hin qabnu jechuudha. Wanti yuutuubni isaan bira jira waan ta'eef viidiyoo wayii hojjedhee isinitti fakkaatee qulfii jalaan baasnee gana qulfii jalaa baasu deemu viidiyoo sanillee hojjedhee ture viidiyoo san viidiyoo isiniif hojjedhee chaanaala Muktaar irratti jechuudha. Laakiin ammoo namni asirratti illee waan eeggataniif yaani namni hedduun viidiyoo san arganitillee odeeffannoo osuma amantan jennu namni nama kaisa hordofus kabiraati kaan hordofus kabiraati ani immoo deemuu isaanii malee bakka kana gayanii waan jedhamu isiniif gadi hin dhiisne jechuudha. Viidiyoo rarraasee timis ni hambisee saniifuu jarri hidhamanii jiranii bayaan Muktaar Bey jira jadiidii fi daa'imattiin immoo hidhamanii jiranii waan jedhamus hin jira. Kanumaan wal qabatee ammootu onlaayinii irra badee jira jechuudha. Muktaarii alhammishi Muktaar onlaayinii irra hin jiru deebisee hidhamu haabaa wanni irraa quba qabnu hin jiru jechuudha. Namoonni tokko tokko ammootu warreen na hordoftanii viidiyoo san keessatti Muktaar bilbila isaatillee dhiisee deemee waan akkasii jedhu wayii ani wanna jedhee ture. Dhugaadha kijibaa miti na bira jira chaanaala isaatii fi bilbila isaatillee garuu isin nuti ijoolleen bahaara nagaan baati moo nagaan hin baatu ka jedhu cinqamaa jirra rakkachaa jirra. Namoonni tokko tokko ammootu ani hedduu yoon waan fedhe naan jedhallee nama deebisee waan takka namaa deebisuu hin fedhu yaani deebisaa namaa kennuu hin fedhu yoon inni arrabsee loon inni faarsee loon waan fedhe jedhallee jechuudha. Hammishii waan fedhe yoo ta'e ani namni zeen arrabsee nama saniif arraba san deebisaa kennuu fi hin fedhu jechuudha. Ijoollee hidhamtee jirti. Ijoolleen immoo hidhamte ammaa miti jechuudha. Ijoolleen eega hidhamtee turte garuu nuti immootuyyuu ijoollee hidhamtee jennee ol baaneetiin wanni haasa'uu dhabneef yookaan wanni ol baanee wanni jechuun teennafuu cinqamaa jirra. Lubbuun nutti rakkachaa jirti. Ijoolleen dhiiroo hidhamanii tumamutti jiranii namni ni tumama. Maal balleessee jira isaan ammootu nama afaan Sumaalee hin beekne bikeetti hidhamanii immoo biyya Sumaalee keessatti waan ta'eef afaan Sumaalee hin beekanii waan jedhaniif irra deebisan hin beekanii jechuudha. Saniif dhiiroo ijoolleen maaltu akkam taati galgala ganama cinqamu jira lubbu jira jechuudha. Namoonni kun immootu sibiratti dhiisee deeme akkana si godhee deeme akkana maalii ta'e waan adda addaa tana haasoftan rabbii keessaniidha namni lubbuun namaa alaa kana jirti isin immootu waan biraa yeroo haasoftan kana xiqqisho mallee haasofnitti hadhagamu waan duuchamatti isin jedhe isin hundi buleeyyan kiyyaan isinin jaaladha. Waan hin taane guruppii hiitanii namni amma anuma rabsicha guruppii hidhu jechuun yaani akkamitti sibira dhiisee deemee maaliif sibira dhiisee deemee kun qulfii lakkennee deemee manni qaama keessa jiru kun maal isaati. Hayyee nuti diinuma walitti hin qabnu xalaatuma walitti hin qabnu aniif Muktaar waan fedhellee yoo ta'an wajjin nyaannee wajjin dhufne isin tuyyuu isin gaafa duraa Muktaar sababa kee dhukkubsateettanii na arrabsu turtanii waan hin taanettanii na qeequu turtan isintu nagaa rafee bulutti jira jechuudha. Amma inni deemee gizee inni rakkoo keessa jiru keessatti anaatu cinqamaa jira anaa hirriin hin qabu jechuudha gizeen gachiisee jechuudha. Maal jennaan nuti waan nuti diinuma walitti qabnu jiru obboleessa kee yoomillee taana obboleessa kee guyyaa akiraati Muktaar jechuun jechuudha. Ammas wajjin nyaannee wajjin dhuunee waa hedduu hamtuu fi toltu waliin dabarsinee jirra jechuudha. Akkamitti akka waliin nu jiraannee akkamitti maal akka waliin dabarsinee si waan irraa beektanii jirtu warri sababa isaan arrabsuu turtan nagaan jiraachaa jirtanii amma mootu yeroo inni hidhame kanatti namni ana caalaa cinqamaa jiru hin jiru jedheetanii yaada isa iddoo dhaqaa cinqamu jiru hunda isaaniitti hoo jechuudha. Muktaar wanti jadiidillee akkasuma daa'imatti xiqqoo wajjin hidhame asii
namni cinqamu jira isin immoo waan biraa haasofitanii jechuudha saniif jennaan ani muktaaris ta'ee jadiidis ta'ee hundi isaanii akka isaan rakkasan hin fedhu tanaaf isinii gaafsan anarra isintu isaan jaalata jadiidii fi muktaarillee gaafasan isintu isaan jaalata jechuudha anarra garuu ammoo isintu rafee bulee isintu iyyuu isaan hidhamanii isaan wanti dhanillee wanni isin irra kaa'attan nama muraasa utaati malee irra hin kaa'annee jechuudha garuu hidhamuu isaaniitti irratti ka cinqamu ka irra rakkatu anaa jechuudha namni yeroo takka gisee ilaalu anu akkas sanatti fakkaachuu ture kalaas ana dara waan fi isatti aananii waan isa jaalatanii huuqaa waa wanneedhanii wajji nyaatanii wajji dhugee kiyya qabaachuu baatanillee kalaas jaalala isaaf qabanii fakkana ta'anii jechuu ture garuu amma gisee ilaalu kalaas anumaatu wanna yaani ilmi nama mush muftaari miti mush jadiidii warra jinna sitti nyaanne waggaa dheeraa wajjin dabarse eega biyya kana dhufe irraa kaafde jadiidii fi muktaari ana taane viidiyoo haga har'aatitti wajjumaan diraamallee waan adda addaa jireenya dhuunfaa keenyallee waan adda addaa wajjin namni dabarsanii isaanii jechuudha. Garuu ammoo haa ta'u malee isin haala biraatitti fassaraa turtanii amma kanumallee yoo feetan viidiyoo nama waraa wajjin kanallee haala biraatitti fassartanii namni an amma sa'aatii dhiiru maalum takka isaan tun aarsa takka warra poolisii Somaalee ta'an tanatti aarsa takka isin tun aarsa takka nam osoo haga gaafa isaan bayanii haga isaan gaafa nagaan achi baanii kun akka namaatii kennuu agarree jirra Oromiyaan bareeduun tana fakkaatti jedhanii viidiyoo bareedaa tokko viidiyoo nama gammachiisu tokko gaafa isaan gadhiisan booda eeggadha waan feetan haasawa waan feetan jedha guruuppii illee ijaaruu wanni isin barbaachisuuf hin jiru kana jettanii isin galee namni waan guddoo takka ol fuudhee namni wanna jedhu qaba garuu waan xixiqqoo waan silaan horoo waan likkina takka namni yaadii qubna garitti namni hin likkina takka isin as fuutanii waan guddoo gootanii irraa wanna jettanii saniif jechuudha ani yoo dhugaa dubbachuuf muktaariin obbolummaan ta'in akka waan biraatti hin jijjiiramnedha qabsoon keenya har'allee boruulee ta'e jechuudha sanuma obbolummaan keenya ammas waan biraatti hin jijjiiramnellee ganallee jijjiiramuuf hin taa'u jechuudha ammas bakka fedhe yoo jiraate asis jiraate achi jiraachuu baate wantidha ani yoo barbaachisa yoonii fi mataa kiyyarraa narraa dhufteetiin waan fedhe godhe namni si daangessu hin danda'u waan tokko dandeetu muktaari namni si daangessu hin danda'u kana jechuun ammootuyyuu isin waan bira fassartanii yookaan akkana akka waan nuti xalaata wayii ta'anii yookaan diina wayii ta'anii tokkotti bilbilli isaa maas biraa godha yuutuubni isaa maas biraa godha jettanii waan taane haasoftanii jechuudha viidiyoon isaaf gadhiisan irratti jechuudha kan amma dura gaafa isaan deeman viidiyoo isaaf gadhiise ana isinii gadhiisu jira viidiyoo jedhee gadhiise san irratti jechuudha muktaara yuutuubii miti waan kanarra guddaatoo jiraate inatti kenna jechuudha akkasii yaadan sanitti yaadu sanii fi hundi keessanuu waan biraa dhiisatii rabbii keessaniidha du'aa godhaa fi jadiidillee haala hamaa keessa jira muktaariif hundi isaaniitu iyyuu odeeffannoo gahaa hin qabnu bayeellee takkanuma dhageenyaa takkamootu deebi'ee hidhamellee takkanuma dhageenyaa rabbiin keerii haa godhu hammi ishii isin du'aa godhaa fi Hello مش لبسكنا قرا كونو قوي فيديو يقرصكنا مطو خلاص تنش قري والله خلاص هالشي تمام دقيقة بس يلا akkasi hordoftoota qaalii hundi keessanuu warri na jaalatanis warri jibbitanis jechuudha anaaf osoo hin taane muktaar fi jadiidif du'aa godhaa fi daa'imatti waan qabamanii akkasii mana jiranii rabbiin kayrii isin dhageessu waan irra keenya immoo gara fuula duraa kan isin beeksisu ta'a maaliif bira dhiisee akkana godhee jettaniiti dhiyoodhan jedhina manallee qulfii anaatu harkaa qaba kan itti waraabu jiru mana isaati saniif jechuudha hundi keessanuu jajjabaadhaa du'aadhaan bira dhaabbadhaa isiniin jedha hundi keessanuu jechuudha warreen muktaar eessa ga'e jettaniiti dhidna gaafachaa turtan gaafisanitti ta'aa ture muktaar achi bahee jira bahara nagaan garuu immoo hidhamee jira mana hidhaatillee bahee jedhanii takkan baane jedhanii akkana hundi keessanuu jabaadhaa du'aa godhaa fi muktaarii fi du'aadhaan bira dhaabbadhaa waan biraa waan isiniin jedhu hin jiru warri waan biraa ammoo suutatti deebi'an ijoolleen dura nagaa haa taatu ijoolleen dura nagaan haa baatu ka waan biraa suuta haasuuf homaa rakkoo hin jiru sanii jechuudha muktaar deebi'ee muktaar yamanitti deebi'uu baatee waan asii qabu irratti tarakkabee deemee waan ta'eef bilaashumatti waan jechaa ooltanii saniif hundi keessanuu nama rakkoo keessa dura rakkoo keessaa baasanii achi boodan ammoo gidee ofii jedhan warri biyya keenya takka gidee ofii haasa'anii akkasii isin du'aa godhaa fi warri isa jaalatan mush jaalatii osoo hin ta'in tatiyyaa dhiisatii warri isa jaalatan isaaf du'aa godhaa isa du'aa godhaa fi cinaa dhaabbadhaa isaa fi jadiidiif jechuudha amma jadiidii yoo jedhan haala hamaa keessa jiru jadiidiif sirra du'aa godhaa fi
du'aa himaan bira dhaabbadhaa jechuudha. Silaa waan godhan jiraate nuti godhaa isinittuu haga isin gootan isinitti illee nu garuu waan takka waan gochuu hin dandeenyeef asuma ta'e inni du'aa godhaa jennee afaanuma qofaan hafarsu jirra. Inshaallah khayriidha. Dhugaa dubbachuuf isaan hidhaman turanii jiranii laakiin ammoo tuyyuu guyyaa san ol baanee himuu dhumaa guyyaa dannee jiran nama waan laaftuun takkatti jirtuutu ol bahee akkana jedhee dafee ol bahee hima sanii jechuudha. Wanni